raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa Oromiyaa karaa marsariitii independent.oromiyaa.org torbanitti yeroo lama kan isiniif dhiyaatu amma jalqaba. Raadiyoon sagalee walabummaa Oromiyaa akeeka qabsoo kan saba Oromoo bilisaaf biyya Oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuuf godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana babal'isuufis hojjeta. Birmadummaan Oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan Oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Oolmaa bultiin isa nagaa hordoftootaaf dhaggeeffattoota keenya jaalatamu arri kamisa baatiin caamsaa bultii sagalii barri bara 2019 kan isa yoo'ifatan xiqqee dhugaa isaatii sagantaa keenya guyyaa irraanis dhugoobinsa sanyii qindaawaa arsii magaalaa Asallaa keessatti raayyaa ittisa impaayera Itoophiyaaf saba Amaaraan guyyaa lamaan kana Oromoota arsii irratti raawwataa jiru. Odeeffatuuf gamasitti bilbilee odeeffannoo guutuu Oromticha magaalaa Asallaa irraa arganne fi ajjeechaa guyyaa irraa magaalaa Dambidoolloo keessatti Oromticha tokko irratti raawwatee fi Oromoonni lamas madaa'uu dhageenye gara magaalaa Dambidoollootti bilbiluun odeeffannoo guutuu argannes isin biraan geenya. Dabalataanis dhugoogiinsi sanyiidhaa gannoottan 27-80 darban raayyaa ittisa impaayera Itoophiyaan Oromoo irratti raawwataa ture. Godinaa Gujii ba'aa lixaa keessatti ammoo daran ammaachuun torbee kanas Oromoonni ajjeefamaa jiraatu akkasumas danuun mana hidhaatti guramaa jiraatu ilaalchifnes odeeffannoo arganne sin dhageessifna. Dhumarrattis ammoo mootummaan koneeffataa impaayera Itoophiyaa kunneen Abiyyiin durfamu raayyaa impaayerichaa waraana bilisummaa Oromoo irratti bobbaasee kan adamsiisaa jiruu fi ilmaan Oromoos bakkayyuuttuu ajjeesisaa fi isisaa kan jiru amma ammoo humna dabalataa Oromoo fi wobatti bobbaasuuf jecha warreen kanaan dura raayyaa keessaa galan gara raayyaatti awwachuudhaan baatii kana keessa raayyaa impaayera Itoophiyaa kan yeroo ammaa fi kan nu bara dargiidhaa lakkoofsaan 10,000 ta'an gara magaalaa Finfinneetti fuudhuudhaan keessaa kafilataa jiran ta'uu ilaalchifne Oromticha godina Iluu Abbaa Booyyee irraa gamas ga'ee deebii irraa odeeffannoo argannes isin dhageessifna. Turtiin keessa nagadhumaatti nufaanaa ta'uu jechaa jalqaba irratti kan Oromticha magaalaa Asallaa irraa dhugoogiinsa guyyaa lamaan kana Oromoota arsii irratti raawwataa jiru. Odeeffanni isin biraan geenyaa itti dhiyaadhaa. Arsii naannoo Asallaatti tarkaanfii ammeenyaa hamaatu uummata Oromoo arsii irratti fudhatamaa jiraadha. Kan dhageenyu guyyaa kaleessaatti jalqabee har'allee ganama kanatti bufee akka jiruudha. Kanas ammoo saba Amaaraa fi raayyaa ittisaa impaayera Itoophiyaa kan koloneel Abiyyiin hoogganamatu wal ta'ee tarkaanfii sana fudhataa olee dhageenye. Mee bu'uuruma isaarraa ka'iitii haala deemaa jiru kana uummata Oromoof ibsi. Dhimma amantaa wajjin wal qabateeti ka'umsi isaa kan ka'e. Uummata Islaamaatti masgiida tokko ijaaruutti gaafa ka'u gidduudhaan warri amantaa kiristaanaa dhufaniituma dhaabaa jedhaniitu uummata wal lolanii nama baay'eetu dhufe waan ta'eef humnaan irra dhahaniiti namoota baay'ee miidhanii rukuttaadhaan. Ijoolleen dubraa Oromoodhaa shamarran xixiqqoon akka keessatti rukutamanii hospitaalatti yaalamaa jirantu mul'ata. Suuraan isaanii hedduudha namni Oromoodhaa kadhaame kun. Akka Oromoo qofatti osoo hin taane amantaa. Musliimaa kan qabu kan gosa garaagaraa jiru hundinuu iddoo tokkotti ba'ee masgiida ijaarrataa jira. Naannoo nama gara 40 ture namni musliimaa sa'a kanatti ture. Masgiida kana dhaabsisaa jedhanii itti fayyaa gara charchi ortodoksii irraa dhufe namoonni kun gaafa dhufan namoota kanneen rukuttaadhaan baay'ee miidhanii jarri itti dhufan kun. Humni hidhatee jiru immoo mul'ata naannoo sanatti suuraan sa'aan naannoo sa'a tokkotti sa'a sanitti humni hidhate tokkollee hin jiru. Erga uummanni kun wal lolee iyyiti kaatee sana booda humni hidhatee jiru kan dhufe. Amma kun kaleessa sa'a akkamiiti magaaluma Asallaa keessatti? Sa'aatii lama osoo hin ta'iniin duraadha. Magaaluma Asallaa keessa naannoo kolleejjii teeknikaa Atileet Qananiisaa Baqqalaa jedhamee waamamuudha. Naannawa sanitti kun ta'ee kana gaafa ta'u qaamni sun maqaa amantaatiin haa dhufu malee yoo laallamu
namota baye misama numa isabe kameda namu manano sanatti oromoni magala salla yufula sane worran benetu ke sejira yet baye ful lisane hara wada namota sanninge sabaye isani kanafi namoni sunnini gara tartirani akadu faneda ode fannon jiro tole sanabode gara imagalat le tikko fisigani fisigin sasanni raka et amma umman muslima sgadiya eti gafa umman muslima baye ya ujarri kara ragoroni umman muslima ya yamoto iddo sanitti denne salanno male accitti da ina mota nullo le kana onne jennu male wanje do kana raka e iddo kanatti humne nagenya iddo fe Egaanno odeeffannoo guutuun Oromoticha magaalaa Sallaa irraa arganne kana fakkaata. Erga odeeffannee booda Oromoota magaalaa Sallaa keessatti dhalaman keessaa tokko lubbuun darbuu fi kanneen afurtama gaan ammoo miidhama guddaaf saaxilamanii jiraatudha. Kan odeeffanne. Kanatti aansuudhaan immoo godina Gujii Lixaaf Ba'aa keessatti dhuguuginsa gaggeeffamaa jiru ilaalchifne kan Oromoticha magaalaa Bulee Horaa irraa arganne siin dhageessifna. Innis akka taanu kanatti dubbisaa aanfata. Tolleena buusaa jirture bilbilli koosi narra jarri fudhatteena dhoowwatte urgurtee turte torbeen tokkoon dura kan bilbila kiyya banatteen. Amma kan godina Gujii Lixaa fi Ba'aa irraati tolleetti daramaa ture hagam tokko taatu. Nuti namni Gujii Lixaa nama 50 Gujii Ba'aa nama 74 ture marsa jalqabaatiif jechuudha. Marsa lammaffaa irratti immoo Gujii Lixaati nama. 1386 Gujii Ba'aarraati 241 ture. Marsa tokkoffaaf lammaffaa irra galee marsa sadaffaanis nama 600 walitti wachiira godina Gujii Lixaa qofarraayi. Marsa afuraffaas torbeen kana keessa fa'anii jiru. Akka yoo kana odeeffadhetti abbootiin gadaa Oromoo Gujii fi Kaboranaa hedduun akka xoollee hin jiraniidha akkasumas kan maccaadhaa manadhaa sana keetti daramaa jiraachuun dhaga'e mee abbootiin gadaa Gujiidhaa agam takka kan mana hidhaa sana keessa jiran ba'aniiru moo achitti hafanii jiru meessa kanallee subaan nutti himi. Abbootiin gadaa kan tuulamaaf maccaa hedduutti achitti hidhamanii turanii xoollee itti waliin turree marsaa lamaaniyyuu. Tole. Abbootiin gadaa Gujii. Yeroodhaaf sobamtee harka wayyaanitti galtee jirti. Uummataa fi beekaa fi namoota baratan namoota kanaan dura biyya bulchaa turan beektoota Gujii fi dargaggeessa qeerrottu hidhamee foollee aboo hidhamee achitti ture malee dhugaa dubbachuudhaaf waan boru dhugaan mul'atu waan ta'eef namni abbaa gadaa hidhamee himamu kan Gujii namni hidhamee xoollee itti dararame kamiyyuu hin jiru. Gama Gujii fi abbaan gadaa keessa hin jiru. Abbaan gadaa Gujii yeroo ammaatiis baay'ee sobamanii jiru. Mee dhuguugaa sanyii torbee kana Oromoota Gujii irratti raawwateef tarkaanfii obbo Asumaan uummata Oromoo dhageessisi. Tole obboleessoo dhiifama guddaa wajjin nuti dararaa jimaa keessarra akka godina Gujii akkuma Oromiyaatti dararaa jimaa keessarra bakka dhaabbannee asoonnus kan ta'e nuti waa'een cimaa waan ta'eef daqiiqaa 30 booda odoonaa bilbiltanii bakka naminatti nageenyis gabaasa sanii kennuu dandeessaniin alatti bakka kanatti ammaan kana dubbachuuf baay'ee natti yaadessaa ta'a. Egaa dhuguuginsi sanyiidhaa Oromoota godina Gujii Ba'aa Lixaa irratti raawwataa jiru kana fakkaata. Akkuma amma Oromoticha irraa dhageessan ammoo Oromoonni godina Gujii Ba'aa Lixaadhaa marsaa 4-5 kalakkoofsaan 1,000 ol ta'an gara xoolleetti tibba kana fe'amuudha ka dhageenye. Meegaa amma ammoo ajjeechaa suukkanneessaa guyyaa irraa magaalaa Dambidoolloo keessatti Oromoticha maccaa tokko irratti raawwateef gariin mada'aan ilaalchisee kan Oromotichi maccaa magaalaa Dambidoolloo nutti mees hin dhageessifna. Innis kunooti. Uummatuma akkamiin gadi qabanii nama sadii yoo ta'u warra kaan tumamu warra kaan maal jedhu gaasaroo fi nama waane waan dammacaan jedhamu akkasumatti du'e. Atis magaaluma keessatti yeroo isaan kana godhan. Amma walitti bu'iinsi kuni uummataa waliin. Walitti bu'iinsi uummame tokkoon jiru ilaama boombii dhuheedhu waan isaan baadhoosee hin beekamu. Sagaleen dhoohinsaa immoo tureera magaalaa Dambidoolloo. Dhagaamee ture. Waan inni rukutee hin beekamu jechuudha. Hin beekamu akkamittiin argee lubbuudhaan fiigaa meeshaan baay'ee dhukee amma argee fiigachaa markaaba amma argatan mormatumuma jechasu nama dhamama sadii nama bukkeetti tumaa turan. Amma ijoolleen warri rukutamanii kan kun hospitaaluma Dambidoolloo jiru. Sudaara galan jiru. Isaanii noo maqaa isaanii beekta laata? Akkuma sanaan manatti galdisii jiru baane ergasii adda baafne ganaa adda baafnu. Magaalaa Dambidoolloo dabalatee naannoo gabaa roobiitti walumaa gala haanota godina qilleensa wallaggaa kana keessatti iddoo baay'eetti kan isaan uummata miidhaa jiran keessumaa gidaamiitti
مي حال مولي قلا تلم جرو ومترو موفيكس مي هادشي يكا معتاثر موغن باير فادالا وكان ورغيرو مدوتو موتمات مليوانا درازوانا دان جرو جرو سانمتو ومتو مدرارا amma abban torbe faɗi wutu magaladan bidolloke tsar kamfi fudate qaba mo nanu magaladan bidollotti wal waransi ture rawobo walini amma nu qabatamati da bidollotti wana garin kanu tole gara baka kajejira mo kana mo yo letu buin sajiraru al kanfa sagali fa genyiran nage su sagali du kwasa gubda eh ma ni jira ni baka mu daro jira kanarra si yu mo yo dire mo la re balewa danyo inna amma kuni abba torbe da kan o sey jeruga wanta kaba da mato sun jiru wa mu doin saga far goma di baka cuma yammara ba ya ji malon karara fiwu yammara kuma tratiwu mata fiwu ba tun mu mara dalali torbe lamankana kana magala da bidollo ke satti o gamni warana da rukutami aje fami rajadan me wan sanarra no si hala yero sana walkabate tures yero masana ke ge ji ba ya ji yero ba to tuan dure ma mati ba ya ji mtu murata kana gidaru ba ya ji mtu ojisan kune si baka baka ti raba de banno je tumale baka duran de ban magala ke sagadin fagatan eh fagatin niyo namtichi abba suna kuma jidane o gana sane si wa jira fori mun rata kan de o gana sane ti dani o mato ma dara ma gidu tumale o mati wa ambe kusun kabo ma umata na ga fi de mo o ma o ka de o je de bulu ba to hospital magaidan bidollo senani ummatu managadu kufate du macisu sakatawtur torbe darbe ke sajechun du gada eh sirino malje dani tikani san sakattaani o botu ku tambe ke sayira wana kata kadini o lonto ba wazo ke ke sagaleira ni ummatu daro mare wanto o bon hospital sanake arga mesin jiru na makabani kaban jitu kaban jiru amma miri ummatao attami wala fafiju amma ummati amma akuma durani tajinu tokon wobo linjira ummati jinno magaba ummati jinno kaba chubate bay marata chubaje ngalu ummati amma yui mabakan gootu motumma romobbu bulsajira malkar worana gadu gure no biti sadu e darara musi wo bodu machu da kalbinsa inni hinjiru akadam dulloti wandi yerkun bakaje bu jira hinjiru ummati ado rusma romona yane gadu kabu kana ko confidence yamanu yodara be darara ne dara rumne sun unnata tole ga ulfadu tari wan amatu yokanimo wanin singafati wanif su barbadu jirate carrasi kenen gama kono armaratto basa o manni kuni dugan kayi no humulatu kan no bulsu adabulu ma romo de yero ndan mai mata nammi ubata yiru hinjiru walla ga uga kaba duga ha de kasara dugaran de nanu mo bana ko to mo doromo to anta iraga jiru tuma beku walla ga du warti ilale ta un kabu to kuma rangi dinan ko gitaru bana raka su kawane jarman egaa dugugin si sanyiidha gannootan ibbaaf shantaman darban oromoo irratti raawwataa ture ammas bifa haaraan kan itti dhufee jiru ta'uusaati kun akkuma jirutti ta'ee ammas ammoo ajjechaa sana daran ammeessuuf mootummaan koloneel Abiy yeroo ammaatti raayyaa impaayer Itoophiyaadha ka bara mootummaa abbaa irree darguuf ka yeroo wayyaaniidha galani turan deebisee hawwataa jiraachuusaa ilaalchisee kan nutti himee oromticha godina ilubbaa boorirraa magaalaa Finfinnee dhaqee deebi'eedha innis haala waliigalaa akkattaan kanatti nu ibsi. Manu zaman ni tu deh, engkau jatuh ni kalau mana jira, engkau tu nuwah mani, finet. Ye role manu je cum berakam if berakam. Beradar gigi bi beraya gigi kan itu. Tole. Aku malah gaya lagi ni, walau kan semua ni milik kita semua orang. Kadang-kadang itu way tu kerja ni. Tuku macam ni jadi kini dia tu dengan kalau ni cuma ni, kalau ni cuma mula gengnya semua aji kalau beli baca hari betul bapa ni yang ni. Aye. Alalai ni jadi gengnya jenuh mo, malah aku tu ni buka fasa ni mata kan kan jergis kamna kan jergis kamna, ibu kita bukan jenih, dekanan beri sampai kita cuci. Nama dia mama zakapu, nama shanta mana dia tu. Amma esa serrati kan isani oleh tisim fidan. Ilu baborian. Ilu ababorin alatti esa esati kan amma lol tu ter jergis. Ilu babu tidak ada yang udah layak itu firman. Walau kata tuve, ilu babu tuve, aci orang binya kawisana yaliru jimba dhamiyo. Amarifa asa warin dong jauh. Wifal ngasatan jenariyo. Amarifa te aku bagai nujat tersini asumne. Tole. Orang mula lagi jenuh kerana orang mula kami tu orang asumne asumne jenari. Orang wifal ni naga unah jenari cuma jaga sehat wata sehat. Jangan jauh bakal tu dia mami tu orang tu. Afan orang utan tuve ngada bakal ni orang beradik ni. Yom kan gel kau, megel main kun. Yara tu guyasa. Galaja Allah mafaja meriam. Ya itu mah ada nikahan galah nikah ke sanggal mas. Akamu boleh buat sahaja untuk tajuk. Amma kan ya me federal mo orang mana tu mana norm ya jalan kena. Waru macam tu, tuh kalau cik kita jatuh tu, tuh orang yang agit. Ergan norm ya cik ya mantai. Afan orang masa malif cubut eh, yokan mo wara marisa yokan lembisa nak kenan tu afan orang mohim beg nilata.
yaaduma biiroon haa keessa jiraatu hin beekne. Amma mee kun eessa gara laga xaafoo faati moo naannoo sabbataa moo gara oolotaatti? Naannoo Ayyaateenaa. Warra raayyaa ittisa impaayera Itoophiyaa bara dargii turee fi warra bara mootummaadhuma wayyaanee kana keessa immoo gara Eertiraafaatti duulee deebi'ee gale akkasumas warra raayyaa ittisa biyyaarraa irrifametu yaamameedha kan hin dhaga'e ulaagaa maalii galchan isiniin warra kaan ulaagaa maaliin hambisan laata? Warri rifamtanii warri galtanii warri bakkee rigatamtanii kanaan dura gidee dargii rigatamtanii gidee yaadii warri rifamtanii katamtanii. Gargaarsa isin godhamaa kottaa innaan mana inni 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 jennu immoo kan miidhedhanii amaarinyaa naan asii adda ta'u oromii fakkeenya nagaanu nagaan jiru nagaatu warra dorgommoo nu waamani. Hayyee. Achumaani warra dorgommoo taasofnee jarri munaa isaanii fakkeenya jettarsi immoo nageenyu jedhu kanaan bakkeetti mari'atanii achumaani naaree dhiisee deeme. Amma warri hambifatan sana leenjii kennuu fi shira xaxuu maallaqaan sobaniitu oobootti bobbaasuuf jedhu kan jedhamutu jira. Kana waan quba qabdan qabdu yookaan achitti gungummiin akkasii jira warra afaan irraa waan dhageessan jechuu kooti. Ndikaani amma akka inni immoo warra umuriin ijoollummaa keessa jiru poolisiitti makannaa jira warra immoo xinnoo umuriin barumsi hin jirre immoo waa fudhatanii galuu jechuu jira gaa wanti kenname jiru ammoo naatti gowwomsaa amma nu gowwomsaa jechuudha. Nama shantama kiyya nama meeqa fa'aa hambifatoon jettan ammasin. Ijoollee 20 fa'aa mazaggabu. Jaraan immoo kililiitti yoo harkatti fudhatanii galtu achi hawaasni kennamaa jiru amma immoo akka kililii keenyaatti immoo mazaggabaniitu iyyuu poolisiitti makamtu yaa'aa jiru. Jalqaba odeeffannoo isaa karaa waajjira poolisiidhaa kan godinaalee dhageessan immoo kaabinoota godinaalee yookaan haanaarra jirutu waan kana gadi baasee akkas hin dhaxxan godhe. Haanaa gaheera maanaa iyyuu seefa gaggabamee darbaadha. Kun immoo amma iyyuu si waamna gaafa barbaanneedhanii mazaggabamee darbeera umriidhaa fi barumsaan. Egaa lakkoofsaan agam taatu warri dhaxxan warri amma galmaa jiranoo agam baay'eetu amma bakka galteenaa jettan kanattoo namoota hedduudha kan isin argitan. Maal namoota gara 10,000 ol ta'a wanti yaa'ee dhufee naan jarri argatan. Egaa amma yeroo bakka sanatti argitanii yeroo filan kana waanuma barnootaa fi umurii qofa ilaalu moo. Warruma boriin galagala jedhanii ija beekumaanii warra tiksii ku keessaa mazaggabatanii waan bisaa jiru midikisa wayii kennaa jiru midikisi immoo chaappaan qabu bakka isin warra kata kennuu amani. Amma gaa warri isaan keessaa filatanii hambifatanis poolisii dhumatti makamtu kan jedhuudhaan alatti leenjii kennamuuf jedhu yookaan barnoota siyaasaa kennamuufiif jedhu waan quba qaban jira. Waanuma leenjii ayitu leenjichi immoo leenjifamtaniif iyyuu poolisiitti makamtu jiraan jiru. Amma suusiniin raayyaa ittisaatti makamaa yookaan poolisatti makamaa jedhame fedhii qabduu itti makamuudhaaf. Isa kana silma fedhii kana qabnu fideenii ammallee gadi tolti achitti wal dinneefisi miirgoon ammoo eegameera jedhamee naasaamaa jiru meerre eessa eegame eegaa afaan keenya warra akkana rakkoo keenya ibsannee waan argachuu barbaachise eeggan arganne biiroon keenya ummiichame ammallee kana akkuma duriitii irraa isa jedhu malee fedhiin qabu isa kanaaf akkamittiin oromoo irratti ijaarame akkamittiin oromootti qabsaan. Sababa isin yaada akkasii qabdaniif akkasumas warri isin fakkaataniis gaaffilee akkasii waan kaasaniif irrifamtan isinitti fakkaata ameettamitti tilmaamtu. Isa kana kaasuudhaan iyyuu dooseen koo argame dooseen koo killilii sumaalee waan malee tulubbaa mormi keedina jalaa dhufte kanamitti nama arnyaa ta'uudha. Galmeen koo mul'atee argame nyaatas immoo oduma duriinii nyaataa jira nyaata ammas isinii dhiinnee gallaa bakka hin barbaaduwan isa kana amma mirgi keenya dhiibamaadha ilmaan immoo gurguramaa jira amma gurguramna hin galan jedhee galan. Ijaarsa kanatti galinaa dhee ijoollee baay'eetti meeshaa gaafa sana yoo inni kun gowwomsaadhaa gowwomsaa kanatti akka hin gallee ammas immoota naan ilmaa oromoota jiramaa waan ta'eedhaaf kana godhatinaa yoo gargaarsa kun mootummaan nuu godhatee gargaarsa keenya nuuf godhu isa kana ijaarama kanatti keenya galinaa hin biraa deeman gaafa sanas ammas taanaan immoo warra nabee jiru kan man jaalladha. Egaan akkuma waliigalaatti dubbiin oromticha godina iluu abbaa booraarraa dhageenye kun mootummaan koloneel Abiyyi dhuguuggaa sanyii dhalmaan oromoo irratti raawwataa jiru ammeessuuf akkasumas humna dabalataa qopheeffatuun wobootti bobbaasuudhaaf warreen kanaan dura muuxannoo loltummaa qaban maqaa maallaqaatiin sobee hawwataa akka jiru ta'uusaati. Kanas jala buune gara fuulduraatti kan odeeffannee haala deemaa jiru simbiraan geenyu ta'a. Har'aaf sagantaa keenya armarratti obbaasaa turtii nuufaan qabaattaniif hooraa bunaa jechaa wallee warraaqsaa gabaabaa kanas nafeeraa kan agaasinitti dhaammatu anatiikii dhugaasaaf gulaalaa suur-sagalee Mo'aa Buubaatii Humaan nama borii nu tolchinna. Ora
farda panut jatane abintola logama botane gambatege wale der matane je moge sam pote du batane je de gurwa ora farda panut jatane abintola logama botane gambatege wale der matane je moge sam pote du batane je de gurwa ora farda ke roge ransa kogo ta kini sokini zai dun kora farda ete che mi fininzi te gamso kini tolange dun kora farda sabakin gani nere ga kangela mit malene kora farda to walita bade nidina chiningalane kora farda anut jatane abinto naloga mutane gampatege walere matane je mogeza pote du batane je de gurwa kora farda palut jatane abinto naloga mutane gampatege walere matane je mogeza pote du batane yawra kitirche nu kayo yawra kutada nu boyu isu madeli toy jaru madeli wasa bajalando katani yawra gargar nu fachaso warra tokuma ke namanchaso isu madeli toy jaru madeli wasa bajalando katani wasa bajalando katani katani warje tenu kavatani wasa bajalando katani katani warje tenu kavatani Quiero la casa ni tiene cubaras y tu bartina que culla como puñala y ahora mozo bajo de macamal de tu rosa bajo de macamal de tu rosa de macamal de tu rosa bajo de macamal de tu rosa quiero la casa ni tiene cubaras y tu bartina que culla como puñala y ahora mozo bajo de macamal de tu rosa bajo de macamal de tu rosa de macamal de tu rosa bajo Pachi sun dal tiana ne basu yo opin to le verge male so so bin du biara rango tu yo ga fin sama de me male malje de que roni beso romia malje de que roni beso romia kana ma tu kana mat roni su kankiya sweti tu galende su diru ke ronko garan sigara kanguma to ko turbatte basu malje de que roni.